Kanaaf guyyaa Jum'aa namni salawaata Nabi Muhammad irratti buusee fi guyyaa biroo namni salawaata Nabi Muhammad irratti buuse sadarkaa fi ajriin mindaan isaa wal caala. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa'ee Jum'aa asumatti gabaabsaa. Sadarkaa guyyaa Jum'aa qofaa miti, hikmaa isii qofa himuu miti, hukmiin isiitu hedduu nuuf hin galle. Namuu turee gaafa imaamni minbara gubbaa bahe, wayta imaamni luukii fudhatee ol ka'e mana keessaa yaa'a hedduun namaa. Akkasii miti, Jum'aan waan nun galiniif. Gariin Jum'aa keessa taa'ee wayta imaamni asii khuxbaa godhu as keessaa haasaya. Ka Facebook olii gadi oofu jira, ka geemii taphatu. Adaba dhabuudha kun adaba. Jum'aa ajrii guyyaa sanii achumatti dhabde. Ajrii Jum'aa. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد لغوت كذا قال صلى الله عليه وسلم. Guyyaa Jum'aa namarraan tarkaanfachuun dhoorkaa. Ceekuu namaarraan osoo Nabi Muhammad minbara gubbaa dhaabbatan jaa'a a'raabiyyun ila al-masjidi fi masjidi rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam fabada'a yatakhaxxaa riqaaba an-naas. Ceekuu namaa gubbaan tarkaanfachuu eegale. Nabi Muhammad minbara gubbaa gad laalanii yaa a'raabi jedhe Rasuulli. Qum achumaan dhaabbadhu jedhe. Ceekuu namaa gubbaan hin tarkaanfatin jedhee dhoorge Nabi Muhammad. Guyyaa Jum'aa bakkuma si geette teetta. Guyyaa Jum'aa nama dhufa. Kunillee dogongora. Min akhtaa'i yawmil Jum'aa. Dogongora guyyaa Jum'aa osoo gadi hiikanii waan guyyaa kana guutuu haasa'anii fixanii miti. Dogongora guyyaa Jum'aa namni gaggeessu jechuudha. Gariin namaa uffata suuqii keessatti hin dalagu, uffata garaajii keessatti hin dalagu, uffata torbee tokko guutuu uffate fudhatee as dhufu. Haadaa min al-khaxa. Kunillee dogongora. Guyyaan Jum'aa yoomu nadaafa. Ummatul Islaamii awwalan. Ummanni Islaamaa ummata qulqullinaati. Magaalaa qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, naannoo ofii qulqulleessuu, keessa ofii, sammuu ofii qulqulleessuu, qalbii ofii qulqulleessuu, huccuu ofii qulqulleessuun min al-iimaan. Magaalaa haruu Gadaa Haaruun Ar-Rashiid irraa dhufe bar. Namni magaalaa keessa deemanii magaalaa qulqulleessuu fide jalqabaaf seenaa keessatti Haaruun Ar-Rashiid. Magaalaa qulqulleessu, magaalaa keessa deemee. Guyyaa Jum'aa namni waan walitti baay'atuuf hafuurri fooliin gargara argama. Kanaaf dhiqadhaa, kanaaf tolfadhaa jechuun dhufe jedhan ulamaa'in wayita dubbatan. Lidhaalik guyyaan Jum'aa hagam haga inni gahu waan mata duree qophaa'uu qaba. Guyyaa Jum'aatii gatiin isaa hin kennamne haga har'aatti. Mudawwara qofa tokkofannee dhiqannee dhufuu malee seerota isaa eegu wanni jedhamu hin jiru haga har'aa. Biyya feetan deemaa. Guyyaa Jum'aa maaliif Rabbi hadiyyaa, kennaa, giiftii namni tokko sii kennuu hin dandeenye? Guyyaa Jum'aa keessa inna fi yawmil jum'ati la saa'atan Jum'aa keessa sa'aatii takka jira jedhe Nabi Muhammad wa huwa yuqalliluha yeroo muraasa wahiiti jedhaa harkaan wayta himan Rasuulli yeroo muraasa wahiiti jedhaa himan Rasuulli yeroo muraasa harkaan sallallahu alayhi wa sallam. Aktharul aqwaal jaa'a fiihaa arbacuuna qawla jecha 40 irratti ulamaa'ni yaada gargaraa fidan daliila bakka bakkaa funaananii. Aqwaahaa keessaa ka humna qabdu annahaa ba'da salaatil asri qubayla al-maghrib salaata asrii booda osoo maghribni hin seenin dura jidduu san jirti. Axaa'a bin Abii Rabaah Caalimun jalii min al-Habasha, Ulama'a gurguddaa addunyaan tun badhaafamte keessaa Axaa bin Abi Rabaah warra eessaati? Warra Habashaa asiiti, warra keenya Axaa bin Abi Rabaah. Fokkina irraa takkaa namni hagas fokkatu hin jiru jedhan seenaa keessatti. Ijtama'at alayhi qabaa'ihu ad-dunyaa, fokkinni addunyaa isarratti wal geette jedhan. Kana ta'uu wajjin immoo Haaruun al-Rashiid labsa baase mootummaan gadaa san bulchu. Mootummicha bar duumessatti haasahee, Yaa duumessa bakka feetetti roobi, wanni ati biqilchite magaazina kiyya gala jedhe bal'ina angoo isaa irraa jechuudha. Haaruun Al-Rashiid. Isatu murtii namticha fokkataa silaa fuulaan fokkatu kan namni tokko hajjii keessatti fatwaa kennuu hin qabu jedhe har'a Axaa bin Abii Rabaahi malee. Ilmiin nama fuulaan fokkatullee fuutee mootii ol dabarsiti bar. Jahlii, wallaalli, gadi deemsi, gadhummaan.